Rabbiin garuu furmaata naa fiduuf deema fakkaata. Furmaata naa fiduuf deema fakkaata biiftuu. Sinima dhaganta keessanitti simatu ta'a. Gandarraa wal fuunettanii miti. Ishii waan siiriin sheexaanan deemtuuf jecha dadhabanii jiran Oromoon guutuun ishii. Namni ishii qabu dhabame. Namni ishii qabuu danda'u dhabamee jira yaabbileeyyan fayyaa. Xiqqeenya akkasuma maraachitee jechuun mataa fo'achuu sun waan ajaa'ibaati. Waan kana jechuun takka harkeenye dhageenye hin jirru takka agarrattis hin jirru. Awwal marra sirra garree jechuudha. Muccitima akka taate nama saariqa nama hattuu nama hin taamne nama badaa akka taamte si beeknee jira. Inni sana jechuun gaafa qabne immoo irraa hiina. Gaafa immoo irraa hiine inni maal haaju ilmootee akkana gootee fiidoo maramtee jirti. Ilmooteetii akkana bachiittee gurgurtee fiidoo maramtee jirti. Ammoo inni jechuun wallaalaa jechuun shirtee jechuun waan kana hunda jechuun waan ati dhamaafteef waa hundaa osoo hojjechuu jira. Garuu immoo rabbiin irra laalu jechuun inni wanni shiis ta'ee jiruuf waan siiriin itti gootee jirtuuf tasaa jechuun nagee jechuudha. Ta'eetiitu ibidda jechuudha. Ati warra azaabaati, ati warra ibiddaati. Dhugumatti jechuudha. Addunyaa irrattillee akhirattillee jechuun duraan baate. Rabbiin jechuun biiftuu. Rabbiin biiftuu isin agarsiisu. Isin agarsiisee akka mucaan illee harkaa fuutanii isisan immoo gugguutte warri juus. Warri isin ciccirtan juus. Warri isin ajjeesaa juus. Maaliif jechuun hundi keessanuu galatooma. Dhugumatti yoo isii garee akka gartee nuti goonu isin garsiifna. Fiidoo irraa marreetti isin gallakkifne jechuun qooda kana jechuun waliin qooddanna. Isinuu ni beektan. Dirqama immoo fiidoo isin marra jechuun guyyaa sana. Ammoo warree fedhoo wanti dhagayaa fedhuu ganti dhagaa waata nuti ammoo barbaachisa keenya itti mufa. Mucaallee maraachitee abbaallee maraachite. Haadhallee jechuun maraachitee mtu baadiyyaatti galteeti asii deemnee jechuun fiidoodhaan isin hin mariine malee daawwattoota keenya hedduu tokko dadhabnee deemnee dhufnee mucaa isaan rabbummaan haa baasu daawwattoota keenya isin du'aa nu godhaa micoon farfaltuu micoo ajaa'ibaati. Magaalaa keessaa baadiyyaa jirti. Jechuun amma ol seennee jechuun wardaallee jechuun manatti galchinee jechuun mee gattaa jechuun eegattee biiniin gandatti jechuun dha'ee jechuun gandarraa wal fuudhan jechuu eega dhageessan jechuun gandattillee dabarsanii jechuun gandattillee jechuun wanni kun jechuun himmoo qabdi abbaas maraachite jechuun ilmoos akka maraachuu jechuun galdinis dhaga'u qaba. Fiitotollee ni akka gartee isaan harkan yoo qulleessallee warra gartee hedduu ilaalle taate jechuun misajjiraaf jechuun warra adda addaati jechuun ergitaniif jechuun akka isaan laalan waasaappiin ergitaniif godhu qabdanii janneetiin jechuun biraa asachaanee ani illee mana kiyya jechuun amma seene egaa wanni jennuuf daawwattoota keenya jechuun hedduu tokko jechuun nuti amma isiin haa galtu galuu saabaattu rakkoon qabu jechuudha. Ammoo haati ilmoo jechuun rabbiin isaa jabeessu ilmoon ta'e immoo ni baati warda hin yaadin. Ammoo biiftuun dubbii tana akkana goote jechuun dubbii tana akka goote abbaas maraachite mucaa xiqqaas maraachite eegartee gandarraa wal fuudhuun yoo dhugaa taate jechuun mucaan gaa hagguu gartee deebisaa nu deebise garuu irraa harkannaa wanni ammas galchineef xiqqishoo qabbanaayee attees jechuun nagee harkadhu garuu immoo mucaa kee jechuun rabbiin haa mul'isu yoo dhugumaan jechuun Abrahaamiif isin gandarraa wal fuudhan taate jechuun manguddoon biyyaattis jechuun haadha abbaasittis jechuun kaa qabaatoo taate haadha abbaa Abrahaamii jechuun namni hundinuu wal dhufee dhagee jechuun waan kana jechuun haalli irraa jechuun nu kan qaba nutillee immoo sagaleen hoggaa isin dubbiftan waliin gattee dubbifnee jechuun gaafachuun dirqama beekadha. Wanni dirqama taate jechuun ilmoo daa'ima kana Abrahaam feetoo maraachitu feetoo ariiftu Abrahaam duraanuu maraachite jechuun gaamne jechuun gaarattis galchite jechuun akka feetoo jechuun duraanuu godhu jirti. Amma immoo jechuun eegartee gandarraa kan wal fuudhan taate jechuun rakkoon qabu wal fuudhuu isaanii jechuun nuti ni sinseenu. Fedhanaa wal maraachanii fedhanaa dhiisanii. Ammoo gaafa garreetti jechuun Abrahaam jechuun bakka gartee sheekaa geessinee akkuma duraan gartee irraa hidhisanitti. Gaafa duraanis jechuun gaararraa galchinee jechuun hulaa sanis cabsinee jechuun Abrahaamis jechuun bakka itti qolfame keessaa jechuun baafnee seera sanillee akka irraa hidhine daawwattoonni keenya jechuun irra deddeebi'ee jechuun fiidiyoo hojjetubaa jechuun laaluu hin daganne laaluus kan laaleenis laaluu ni dandeessanii ammallee jechuun irraa eeguu ni dandeenya garuu immoo hamtuun mucaa jechuun wardaa mucaa Abrahaam jechuun mucaan kun keetii miti. Mucaan kun keetii miti wardaan bakka irraa fitte beeti jettee immoo mucaa waliin maraachuun xiqqaa jechuun qabdee jechuun akkas godhuun guddaa immoo kana maraachuun mucaan akkana mataa koo jechuun deemu kun hedduu akka jechuun daawwattoota keenya jechuun isinillee ni beetanii hedduu akka jechuun naanee jechuun garaan kun nu gubatee jechuun isinillee garaan isin gubachuu jira wardaa yoo mana galtee rakkoon qabu bakka galtee jechuun nuti si galchine ammoo nuti jechuun isii barbaannee jechuun arguun keenya dirqama guyyaa garree jechuun haa taatu feetan gandatti himtan feetan dhiiftan. Ammoo guyyaa garreen haa taatu yoo ibidda kanatti ibidda jechuun si galchitu baadheen ani balloon sin dhiisu fedhee jechuun haadha abbaa qabaatta namni haadha abbaa qabu jechuun akkana waan godhu sila haadha abbaa qabaatte kabaja qabda ati jechuun xiqqaala malee haadha abbaan qabdu biiftu nama jechuun xiqqaala tokko nama godha malee namni haadha abbaa qabu namni jechuun namarraa dhalate namni jechuun haadha fi qabatu abbaa fi qabatu ka firoota fira isaanii qabatu
akkamiin jechuun ilmoo daa'ima tana fuudhanii jaarsa sirriitti heerumte abbaadha. Abbaa heerumtee jechuun ilmoo isaa fuute akkamiin siiritti goote akkamiin daa'ima kana jechuun akkan maraachuun kun waan kana jechuun kan garaan dhukkubsine miti. Haadha abbaa kee jechuun yoo argammee akkamiin garaan dhukkubsine bar ilmoon tun ilmoo namaati bar. Ilmoon tun akkati ilmoo namaatti mucaan kun ilmoo namaati bar. Ati kun akkana waruu kanaatu jechuun hedduu takka jechuun nu gubee hedduu takka nu aasita wantoota keenya. Hedduu takka nu guban jechuun olo haadha abballee qabaatte ittillee dhawaa oolanii ammoo isi qabee jechuun ibti jirashitu guyyaan qabee faa taatu. Du'aa godha daawwattoota keenya jechuun du'aa illee godhu jirtan rakkoon qabu waa hundaa jechuun inshaallah jechuun rabbi nu waaqonumsiisu akka iddatti bullees akka kaleetti jirus akka dhingatti jirus jechuun gaa fiidoo barree jechuun ragaadhaaf isinii gallakifne jechuun isinis laalattanii jechuun komentii akka yaada nutti barreessitu itti hirtanii kun waasaappiin warree jechuun barreessee bal'oo mucaatan dhaqqaba barbaada warreen hunjuus warreen du'aa jechuun karaa keessaatti nu gootanii warra gattee karaa komentiitiis nu gootanis hedduu takka jechuun daawwattoota keenya jechuun galatoomaa hedduu takka galanni keessan hin dhumu jechuudha. Kayuun akkuma jennee isinii deebi'uu nuun qabnu galata guddaa nu biraa qabdan nutillee jechuun gaa waan kana barbaanne irra ga'uudhaaf du'aayii teessan nu godhaa du'aayii teessan hedduu takka jechuun daleetii hedduu takka jechuun nuti isin irraa jaalannaa nutillee gaa du'aayii isin goona isinillee du'aayii nu godhaa rabbiin jechuun biiftuu isin agarsiisu isin garsiisee akka mucaan illee harkaa fuutanii isisan immoo gugguutta warri juus warri isin ciccittan juus warri isin ajjeesaa juus maaliif jechuun hundi keessanuu galatoomaa. Dhugumatti yoo isii garee akka gartee nuti goonu isin garsiifna. Fiidoo irraa marreetti isin gallakifne jechuun qooda kana jechuun waliin qooddanna isinuu ni beektan. Dirqama immoo fiidoo isin marra jechuun guyyaa sana. Ammoo warree fedhuu wanti dhagayaa fedhuu ganti dhagaa waata nuti immoo barbaachisa keenya itti mufa. Garuu keessatti immoo wanni jechuun wardaa fi namni hundinuu waraanni nu dubeera hedduu jechuun akkana jechuun wanni inni namni jechuun balloon namni hundi nu hojii direttee hin dubbanneef nutillee wanni hin dubbanneef dubbiin icciti akka duraa irraa jechuun dubbiin garagalteeti nama gattee nu bira deemuu fi kan hunda jechuun kaameraan jechuun waraabuu dhiifnee koommatii yogguun deemu guun waraabuu namni kaan waan naachi jiru isin ni fahamtan ni yaaddan jechuuf hin jee biinii soonni keessatti maqaan hin dhooyneef isinis ni beektan nutis takka takka kuntu maqaan dhooyu haadhamma jechuun gaa mucaadha jechuun dirqama maqaa dhooyna jechuuf hundallee hojii jirra hojiin barbaadu jirra qaama tokko dirqama immoo barbaannee mucaa wardaa ni garraa rabbiin nu milkeessa guyyaa rabbiin nu milkeesse haa taatu micootana biiftootanaas akka goonu guyyaa san inshaallah jechuun walumaanuu halaaluu taatu daawwattoota jechuun isin du'aayidhaan nu bira dhaabbachuu hin dagatinaa tuni miciyoon namaa miti uumaa namaatii miti silaa jechuun amma Ibrahim heerumtee Ibrahim irraa dhaluu feetimi ni illee dhaltu dhala isaa goosu yoo dhaltellee hin guddatini jenna maal jechuun nama mujrima nama jechuun naasita nama jechuun ilmoo xiqqoo tanatti jechuun siirii godhee haadha ma'u maaliif nama jechuun wardaa dhamaasuu deemu nama jechuun ilmaan isaa kana lameen dhamaasuu deemu nama kophaatii ittiin fedhu malee namni na wajjin fedhuu hin fedhuu jettee jechuun ilmoo isaa ta duraan dhalatte ta jechuun wardaa dhalate ta jechuun fixee jechuun wardaa ajjeesee jechuun isin tum kophaa Ibrahim dhamaaftee jechuun jaalachuu feetu takka hoo heerumtee jechuun hojii jiraachuu feetu namni jechuun hogguu nama jaalatu ilmaan wajjin nama jaalata eega jechuun jaartii namni osoo qabaate garuu jaartillee ni qabda ilmaanillee ni qabda garuu ammoo si jaaladhe na fuudhiyya garuu rakkoon qabu shaariyaan ta'e jechuun afur fakkaatti heerumuu sakkaa'u fuudhuus ni dandeessa garuu ammoo eega fuute ilmaan taati fuutu sun jechuun ilmaan kee jaalachuu qabdi jaartii ta'e durattis jaalachuu qabdi waan san ta'eef bareedaa silaa garuu ammoo isammaa sirriitti gootee if jaalachiftee if fuusutte gara tokkoon ammoo biyya dhooneetti biyyarraa wal fuunee akkana ta'e hogguu dubbattus namarraa isillee dhageenyee jira biinillee jechuun gandadha jechuun hubatee jira saayibni isaa katti maallee hubatee jira garuu wanni hundi hedduu takka nu ajaa'ibsiisa eegantarraa wal fuutan ilmoo isaa maaltu maraachisa hin jee ilmoo isaa wanni xiqqoo fuudhee bachiise wanni maaltu sin jee maaltu gurgurdhu sin jee sunillee akkatti baafne daawwattoonni keenya nutillee ni beekne jechuudha arra jechuun fiidota jechuun warri gantaa yoo arke maalaaju haadha abbaan keessan dhugumaan yoo harku ta'e mee maalaaju akhiratti ilmoota nyaam jee haa haatu dirqama jechuudha ammoo deebitee Ibrahim jaalattee mucaa isaa guddaas xiqqaas akkas gootee guddaas akka maraachuun lamatti deebitee jechuun biiftuu wardaas maraachumaaf hadeemte jechuudha edallee waan kana dubbattee jirtu biiftuu atillee hin haftu atillee ni maraatta akka mucaa keetti akkanatti hoggoo dubbatu wanni kun safu ati safuu hin beektu ati jechuun nama waa takka yaadne nama jechuun sammuun ta'e waa yaadu bitatti ani nama keetii takka arkeen jiru nama jaarsa namarraa fudhatee jechuun ilmaan namaa jechuun akkasitti jechuun gaa ejjeesuu rooyyaa bara siirii itti gootee akkas godhuun bayyoo hojjete rooyyaa ajjeeftee jechuun yoo jechuun namni awwaalatti bareedaa bara yoo ilmoo si bira duute bara bareedaa bara
akkana godhuun kun amma akkana godhuu kanaatu hedduu takka jechuun garaa keenya nu gubee garaa keenya nu waadee nama hundallee daawwattoota hundallee nama Oromoo kana hundallee hedduu takka jechuun ajaa'ibanii jechuun akka uummatti akkana gootu jedhanii garaan isaanii gubate. Silaa jechuun namni Oromoo tokkolleen kasee harka jechuun si dhiisattee yaadina. Si dhiisattanii hin yaadinati. Nam tokko si dhiisu abbaan fedhe baadiyyaas dhaqe magaalaas dhaqe gaaraas dhaqe namni si jala goonee jira. Guyyaan si harkanitti jechuun si gugubuu akka taate beekadhu. Akka lubbuun jechuun si gochiisu beekadhu. Dhugumatti nama daa'ima akkana goote nama guddaan ta'an namni guddaan irraa hafa. Siirraa illee ni hafa, tuunsarraa illee ni hafa, waa hundarraa illee ni hafa. Arra daa'ima akkana godhuun kuni namni Oromoo akkas hin dhiifne beeke. Ati jechuun Oromoo miti silaa Oromoo taatee nama daa'ima Oromoo akkana hin gootu. Keessaa hoo jaarsa heerumtee jaarsa hojii rafu jirtu ilmoo isaa akkana godhuun akkami. Deebitee immoo isuma sanaa jechuun akka qaalii kee gorgootee ilmoon sun teetii miti na biraarraa fiddee ilmoon tun wanna saasituuf wanna akkas gootuuf teetii miti jettee jechuun akkana godhuun kun waan akkanaa xiqqeenya qara'uun xiqqeenya akkasuma maraachitee jechuun mataa foochuu sun waan ajaa'ibaati. Waan kana jechuun takka harkeenyi dhageenyi hin jirru takka agarrattis hin jirru awwal marra sirra garree jechuun muchitima akka taate nama saariqa nama hattuu nama hin taamne nama badaa akka taamte si beeknee jira si faamnee jira dhugumatti immoo dhukkee sirraa kaasuuf takka hojjeessuuf murannee jira. Dhugumatti daa'ima sana akkas goote daa'ima namni jechuun kunuunseeti jechuun akka inni fedhu godha malee eega jalaa hattee jechuun maaliif hin fedhin abbaa wajjin abbaa akka maraachitee jechuun isa maaf maraachite abbaan akka gattees jaalatu akka jechuun wardaan jaalatu jechuun maraachiteeni ilmoon maal si goote ilmoo yoo si fudhattellee jechuun yoo si ergamte maal qaba haadha mataataaf jechuudhaan ammoo isa silaamucaa wardaadhaa silaamucaa biraan jaalattee jechuun waa hunda bittee fi kunuunsuu qabda akka abbaa heerumtetti jechuun silaa ilmoo isaa jaalachuu qabda. Silaa inni hogguu fayyachuun si jaalata. Garuu immoo inni hogguu bayyanate maal haachuu? Hogguu inni bayyanate. Siiri tana jechuun murteessinee beekna. Yoo namni Oromoo illee si dhufe duraan baatu ayyoon si dhufe sin dhiisu dhugumatti dhuguma saniin siima. Garuu immoo kara gattee keenyaan akka deebitu akka gattee mucaa kara gattee nuti jirruun akka nu barbaadu yoo nu barbaadu baatte immoo qottee jirta. Antarmaan siima. Daawwattoota keenya jechuun kara keessattiin koomatti isiin dhageessu itti himaadhaa yoo dhageesse yoo dhagoo baattes guyyaa irra geenye haa ta'u. Warda ammoo jechuun eegalte. Taa rakkoon qabu mucaa jechuun rabbiin nagatti haa ta'u siirata illee rabbi ittiin goosisanii nama jechuun magaaliidhaan jechuun atis alhamdulillah rabbil aalamiin jiiti taa'ii du'aa godhi daawwattoonni keenyas du'aa yaa godhu nuti illee du'aa goona mucaa san daa'ima rabbiin ittiin taasisan rabbiin nagaa haa godhu rabbiin nagaa haa godhu ni danda'a haalini ni danda'a rabbiin jechuun maleekaa argee fi nagaa haa godhu inshaallah jechuun nagumaanuu rabbiin nu agarsiisu daawwattoota keenya jechuun du'aa godhadha inshaallah asumaanuu salaamu alaikum warahmatullahi